Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniif laaffise biyya amma jiraannu tana biyya daayispooraa keessa magaalaa Lakkuu Masjid Tawfiq Oromiyaa Islaamii Television istuudiyoo keessan waliin jiranii insha Allahu ta'ala hanqa xumuraatitti sagantaa teenya nu hordofaan isinin jaa keessummaa lama taaneeti asirratti obboleessa kiyyaa gartee gaazexeessaa Oromiyaa Islaamii Television akkasumatti illee anillee Jamaal Muhammad yookaan Abu Mu'az obboleessa keenya Ustaad Kaamil Shamsuudha gaaffii fi deebisaa waliin goonaati hanqa xumuraatitti nu hordofaan isinin jaa. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم سادة اللين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بك كيري بك جمتشو بك دعوان إرى بركتو كانت أستاذ كأنه أستاذ كامل شمسو كوري فلا بربادو مسلمة مسلمة إثيوبيا قوتو إرى أما سكسما سباسيرا أما سحفيز أما إمام واحد دوف كيسا كبتني أما سكسما كوري مسجد الأعلى أما جيران كان كيستي ورد دلقاجو كيسا ما شاء الله نما قد كان وجنجرا إيجا كبجمتوتا هردفتوتا أورميا إسلامي تلفزيون حتى بكا كانتي كيسما قدو قبلني يعني جرا كحويلان eegaa turre bu'aa cihii hedduu keessa bahanii bufaa bufaata hedduu keessa bahanii bakka kana dhufanii jiranii inshaallah gammachuun keenya gammachuu keessanii inshaallah ustaaza keenya waliin gaafii deebii yookaan ammoo haasawaa gabaabaa tokko goonaa obsaan nu wajjin turan feerraa keenya inshaallah garuma obboleessi kee Jamaal isin deebisee inshaallah gaafii deebii keenyatti deebinaa inshaallah maal jetta gaa. Galatoomee maashaallah obboleeyyan keenya mee duraan dursee gama ustaadaa osoo hin dabarre ani yeroo duraatiif marra awwaala gartee isa arguudhaafu gartee kallattiidhaan gammachuun na dhageema haa ta'u mee wal argitee immoo asiin dura gammachuu akkamsa dhageema. Anis akkuma kee wal argeen garuu ammoo garaati ani amma yoo isa bira taa'u waan nama haaraa natti hin fakkaatu halkanii guyyaa suuraa isaa ta'ee jechoota isaa ta'ee waan isaan ajaja nutti kennan ta'ee jala waan deemaa tureef dhugaa ani wayita argu nama beeku na fakkaate wayituma waanuma waliin turre alhamdulillah ammoonis yeroo duraatiif ijaan wal argine rabbiin bu'aa cehii dararaa guddaa san keessa fidee bakka kanatti rabbiin dhagayaa walitti nu fidee hawaasa keenyas kunoo kallattiidhaan hordofu jiranii akkasuma fakkaata inshaallah. Tole egaa maashaallah ustaada inshaallah baga gartee kabajaadhaan namni man lam yashkur innaasa laa yashkurullah nama rabbiin ilma namaan galatoonfanne rabbiillee hin galatoonfatu jechuu jira inshaallah rabbiin hu subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu jaa taariifarraa eegarra mee insha allahu ta'ala gaa oromiyaan tun kutaa kudha takka bal'oodha mee ustaanni insha allahu ta'ala ustaad Kaamil Shamsuu ilma eenyuti kutaa oromiyaa eessa dhalaterraa kanarraa eegallu insha allah. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد دران درسي سن اللي والرأس ترتن اللي ورا نداوتن اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أنا مكانك يا كامل شمسو سراج إلياس أيانسو دبل قوتا اتفهمون ما داو. الله أكبر. ترى ما قالت أعرف. خلينا ندلد قدني لو بابورا godinni Iluu Abbaa Booraa Iluun Abbaa Boorii godinaalee Oromiyaa lixaa keessaa tokko naannoo ganda baadiyyaa magaalaa Mattuu irraa kiiloomeetirii 7 irratti argamtu irratti baadiyyaa keessatti dhaladhe. Akkasii biyyi dhaloota achi. Akkasuma ammas inshaallah mee haalli barumsa keessanii eessatti jalqabdan madrasaa eessa seentan mee xiqqoodha maqaan dha'uu dandeessan? Akkuma aadaa uummata Oromoo naannoo keenyaatti ijoolleen gaafa dhalattee sadarkaa barumsaa geessu akka amma yeroo ammaa kana mana barumsaa iskuulatti miti kan erganii mana quraanaatti nu erganii ganda magaalaa keenya bira jirtu jirti kamisee jedhaniini kamisee tawalloo osoo hin ta'in ta Iluu Abbaa Booraa jirte ganda sanitti mana barumsa mana quraanaatti nu erganii ani yeroo mana quraanaa seenu hin yaadadhu yeroon quraanaa umrii kiyya waggaa 7tti quraana fixee yeroo isaanii abbaan kiyya gammachuu irraa sangaa qotilee guddaa isaa qalee sadaqaa baasuu yaadadha. Sabanis waan guddaadha. Waan guddaadha. Ganda keenya san keessatti abbaan kiyya ofii qotee bulaadha. Nama hin barannee hin qaraanilleedha. Garuu qara'uu dhabuu fi barachuu dhabuu isaa kana anarratti haaloo bahuuf nama jalqabarraa kutannoo guddaa qabu ture. Achitti mana quraanaa eegalee eegan quraana fixee immoo anaa umrii 9 darasummaa na erganii achuma naannoo nurraa xiqqisho fagoo achuma Iluu Abbaa Booraa keessaa achi gara Guumaa eegasii anaa xiqqoo umriin waggaa 10 gara Harariin na ergane. Gara Harar ilmaa. Hararitti na erganii Hararii naannoo Harar lixaa jechuudha. Harargee lixaa naannoo Ciroo laga Shaadam jedhaniini. Ammallee isheen keenya ammallee hin jiranii Hajii Yusuf jedhaniini isaan irratti kitaaba achitti qara'ee waggaa 2 isaan biran ture achiin ishee Hasan Tirmiizii jennaan achuma xiqqoo isaan irraa kan bayantu jiranii isaan biratti illee ni qara'ee amata 4 darasummaa keessa achi ture. Allahu Akbar. Eegasiin biyya deebi'ee barumsa akaadaamii kana eegale. Duratti takka jettee jechuudha amma. Eegan kitaaba qara'ee booda even achi booda gidduudhaan illee gara hifzii quraanaatti deebi'ee quraana illee haffazeen ji'a Finfinneetti haffazee quraana biyyatti xiqqoo eegale. Amata meeqa taata wayita quraana haffazu kana? Waggaan quraana haffazu kana waggaa 14 akkasiin ta'a. Waggaa 14 waggaa 15 akkasiin ta'a. Maashaallah Finfinneetti egaa darasummaa kitaaba adda Darasummaa addaa kitaaba qaraatee irraa qara'ee deebitee? eegan deebi'ee eegasiin eegale. Eegasii immoo gidduudhaan barumsas dhiiseetiin quraana haffazee eegasii mana barumsaatti illee deebi'e. Manni barumsaa illee seenaa hedduu qaba. Hedduu dakarraa eegalee hedduutti hin fufne ani. Ooluma ceheetumaaniin kutaa 3 baradheen eegasii kutaa 4 dabree eegas booda kutaa 6 hin eegale utaalee jechuudha. Maashaallah egaa akkuma beekamu barumsa biyya keenyaa keessatti hedduu keessattuu hawaasni keenya hedduu akkuma duubatti hafne beekamaadha kuni. Inshaallah immoo of duratti deemaa jirraa fakkaannaa amma foddaan Banamaa ulaa jirti. babbareedduu babbanamtee nu affeeruu jirti. Mee akkasuma ustaaz inshaallah waa'ee barumsaa kanarratti mee wanni jettu maaltu jira? Barumsaas maashaallah barumsa ammayyaatii fi amantiillee wal bira qabee ustaan rabbiin badhaasanii maashaallah Karaa osoo eegalee amma. akkas yaani mee inshaallah osoo sana ture ilmi namaa gartee haadhaa fi abbaarraa argama. Mee maatiin Shamsuudha abbaan kee ilmaan meeqa walii galatti qabame inshaallah tanatti yochi deebinee ati kan awwalaati moo kan walakkaati moo Lakki an kan awwalaati. Tole. Abbaan kee ilmaan 9 qaba. Dhiira 5 fi dhalaa 4 qabanii. Akkuma ani jalqaba anumarraa eegalee anarratti practice godhanii waan mara. Waan mara anumarratti hedduu muuxannoo guddaa argatanii anatti baay'ee invest godhe abbaan kee akka nama hiyyeessaa nama wallaalaa qotee bulaa tokkotti waan qabu horii isaa gurguree na qaraasisee na barsiisee barumsalee na eegalchiise. Eegas ilmaan isaanii guutuun quraana akkasumatti martinuu seeruma mana keenyaa ta'ee namni quraana fixu malee madrasaa hin galu mana barumsa akaadaamii hin galu akkasitti marti isaanii ijoolleen obbolaa kiyyaa almost anaa wajjiniin namni 4 at least kitaaba quraanas qara'anii kitaabas xiqqoo qara'anii first degree qaban marti isaaniitu. Keessaa tokko dhumaatu kadhumaa tokko amma maasters illee baratee jira barsiisaa yuunivarsiitiiti. Gariin 2 Finfinnee jiranii tokko yuunivarsiitii Mattuu barsiisa tokko Noorwee jira. Ijoolleen dhalaan 4 hafanilleen akkasuma isaanilleen barumsa baratanii heerumanii. Abbaan kiyya maatii Shamsuu ganda keenya keessatti unique family jechuu dandeessa. Biyya keenya ijoolleen hedduun namni hin baratu namni naannoo keenyaa keessattuu hin qara'ulleedha akkasumas amma wayyaadha qaraatii namni numa qara'a. Model family jechuu dandeessa naannoo sana keessatti namni kun marti namni achitti hafellee hin jiru bahee jira namni jiru isaallee amma ijoolleen naannoo keenyaa hedduun isaanii jimaa qama'uu fi haaluma hin taaneen achumatti hafanii maatii irratti ba'aa ta'anii hafuu jira. Alhamdulillah abbaan kiyya bakka kanarratti waan hawwii duraan qabu barachuu dhabuu isaa ilmaan kiyyaaniin baha waan jedhu san itti milkaa'ee jira jedhee yaada. Ammallee alhamdulillah isaan lamaan umriidhaan ni jiranii gaarii jira gaarii jiranii alhamdulillah. Abbaa fi haadha keenya abbaan keessan inshaallah. Akkasuma mee xiqqoof duuba isin deebisee ammas mee barumsa eegaa egaa darasummaa irraa deebitanii quraana haffazdan kitaabota adda addaa qaraatan kan iskuula bareelee jalqabdanii mee eessatti akkamitti fixxan achirraa hoo akkamitti eebbifamtanii baatan mee xiqqoo maqaa nu dhaha inshaallah. Ani eegan markaza dhufee actually kitaaba waggaa 4 continuously kitaaba Hararitti haa qara'u malee eegan Finfinneetti galee Dooktor Ofaa biratti markaza Ayyar Xeenaattis eegan galee Dooktor Jeelaaniin jechuudha. Kitaabas numan qara'an ture. Takkaan dhiisne ganama yoon amman iskuula dhaquun gahutti fajrii booda kitaaba nin qara'a daily base jechuudha. Hagan gaafa high school fixee yuunivarsiitii seenuutti bara akka faranjiitti 2002 fi 2003 Bara sanirraa haga sanitti kitaaba qaraatiin dhiisnee niin qaraasisas niin qaraasi. Barumsi gaa mana barumsa mootummaatti baranne akka ammaa kana dhibaadha rakkisaadha humni sin jiru eenyu waan guddaadha. Eegas mana rabbii አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤት jedhanii sadarkaa tokkoffaa achitti eegas gara naannoo piyaassaa kanatti Afrikaa አንድነት jedhaniini achitti haga kutaa 8 niin baradhe kutaa 9 irraa haga kutaa 12tti atoobistara ganda addis mana barumsaa addis katamaa jedhamutti baradhe Finfinnee jechuudha. Achitti maatirikii fudhadhe maatirikii qabxii gaarii finnaan eegas yuunivarsiitii Maqaleen jooyin godhe jechuudha. Maqalee yuunivarsiitii seenee achitti seeran baradhe law schooliin seenee waggaa 5 achi baradheetiin achirraa eebbifame jechuudha. Achirraallee qabxii gaariidhaan inni eebbifame. Eegas booda marhalaan sunilleen barumsa qofaa miti achi keessatti illee kan ture qabsoon diinii yeroo elementarii kutaa 6 turre irraa qabsoo diinii eegalle. Maybe if it is interesting yeroo ammaa namni gariin qabsoo diinii kana yeroo ahbaash dhufte kana waan eegalle fa'aa itti fakkaata. Ani kutaa 6tti seenaa gaggabaabaa isinii tuquu fi ijoollee mana barumsaa kana nu xiqqoo baakgiraawundi diinii waan qabnuuf irra hedduun ijoollee magaalaa tun diinii hin beekan. Salaatni illee waan ta'e illee hin beekani. Salaata ijoollee kana hin salaachisna eegas illee yeroo boqonnaa raftii daqiiqaa 15tu jira dhahinee da'awaatti goona. Yeroo san amma gaaf tokko kan yaadadhu sa'a booda faraqaa sa'a boodaa baranne turre dabaree sa'a boodaa turre masjida mooraa mana barumsaa sana ala masjidni tokko tokkoma achi daqiiquma 3 4 kan achi dhiyaatu jira achitti salaannee dhufna. Yuunit liidarii jedhanii jira hoogganaa mana barumsaa keessaa ijoollee kan kutaatti ol naqu. Achi turree dhufnee eessaa ijoolleen ganaa seenuma jirti eessaa dhuftan jennaan honestly salaannee dhufne jennaan eegas tan barka kunuun jedhee nu jilbeeffachiise nu jilbeeffachiise nu garafee eegas lammaffatu sa'aatii gara sa'aatii akka gibbii baatanii waan akkanaatiif hin deemne nu jedhe ijoolleen feeti baatee jalaatti bitattee maaliittee deebiti nu waan salaanne jecha nurratti xiyyeeffate eegas mana barumsaa addis katamaa eegas seenne illee salaata jamaadhaan salaanne turre nu dhowwanii hiriira nagaa baanii mana barumsa 25 organize goone high school bara akka faranjiitti qajeelatti hin beeku akka Itoophiyaatti 1993 92 akkas maaliif 94 akka Itoophiyaatti kacharraa baane I think 2002 akkas na fakkaata akka yeroo sanatti bakka hundattuu iskuula hunda keessatti hijaaba waan adda addaa dhiibbaa guddaa ture. Eegas poolisii maruu fidanii mana barumsaa iskuulii sanii daayirektarri guyyaa tokko booksii nu na dhahee yaadadha namicha Araayaa jedhamu tokko. Eegas fuudhanii poolis xaabiyaa nu geessanii biikaappii irratti nu ijoollee haga nama 7 wayii nu fe'anii 4ኛ poolis xaabiyaa nu geessanii achi ganduu lakkisanii mana barumsaa torban tokko mana barumsaatiin aari'e. Anaa fi ijoollee 6 wayii bultii 7 nu ariin eegas nu mallatteessanii deebisanii dhokannee akkasumatti osoo salaannoo achi fidne. Achi Maqalee yuunivarsiitii gallee waggaa tokko gaafuma awwala gallu isaan illee mooraa keessatti jamaadhaan salaatuun dhowwaadha nun jedhanii yuunivarsiitiin naachuraal saayinsii kaampaasii jira sooshaal saayinsii kaampaasii jira. Barattoota kana guutuu fuunee dhimma majliisaa dhimma islaamaa naannoo bulchiinsa naannoo Tigraay bira dhaqnee eegasii bulchiinsi naannoodhaa dhufee kana booda namni isinitti bu'u hin jiru. Nu amantaa keenya dhiisnee barachuun dhufne amantaan keenya bakka dhaqnu maratti nu wajjin yoo hin deemin naan hedduutti dhagahame isaan illee akkasitti qabsoo guddaa keessa turre haa ta'u amata 5 achi turre san bilisummaadhaan qabsoo awwala goone saniin akkasitti da'awaa achitti illee waan baay'ee nu mudate guyyaa yeroo guyyaa 3tti hidhamee jira. Mana barumsaa kaampaasii biraa dhaqee ijoolleen qaraasisa ijoollee dhalaadhaa kitaaban qaraasisa sabtii ganama ganama. Eegas gaaf tokko anaa achi ta'e qaraasisuu poolisni dhufee ijoollee manaa gara ijoollee 60 wayii taatu kutaa keessatti ittuma mana barumsaa keessatti sabtiidha ganama. Dhufee achi na fuudhanii qadamaa wayyaanee poolis xaabiyaa jedhamu jira Tigraay Maqalee achi ni geessanii. Guyyaa 3 achi hidhanii injireen marte achi nyaattee hidhaan achitti awwala hidhaan yeroo dheeraa awwala keedhame achitti. Ati hidhaa kana hedduu keessa ijoollummaa itti dhufte. Kanaafuu muuxannoo jajjabaan keessaa baatan fakkaata. Achi wabiidhaan ganna lakkisanii. Wabiin ganna lakkisanii. Achi boodallee mooruma keenya keessatti gaaf tokko akkasuma osoo qaraayisuu akkasumallee na dhufanii ijoollee halkan magriba booda qaraayisna. Ijoollee mana barumsaa yuunivarsiitii kan hedduun isaanii baakgiraawundiin diinii isaanii dadhabaadha baay'ee isaanillee akkuma haayiskuulii san jechuudha. Ijoollee dhalaan kan hijaaban uffanne achitti hijaaba uffatti kan salaatan salaanne achi salaata eegalti akkatti wuduu godhatanillee aqalli ishee wuduu akkatti godhatan nama hin beekne agarta. Maqaan ofii islaama maatiin illee maatii islaamaati. Rakkoon akkanaa kun hedduu jira. Kana furuudhaaf jam'aa ijaarree ijoollee tana garii rakkoo hawaasaatiin akka tan sadarkaa itti amantaa isaanii jijjiiruu itti deeman fa'aa jira. Waan kana dura dhaabbachuuf qabsoo baay'ee godhaa turre. Gaafa kaanillee achitti na qabanii eegas ID kiyyan harkaa fuudhanii torban tokko akka mooraan baane na godhanii. Isa okee martinuu dabree jira alhamdulillah. Egaa akka faranjiitti 2007 2008 eebbifamee bahee. Eegas ammoo gaa rakkoon ahbaashaatu dhufte. Manni adeemsi mana barumsaa kun kana fakkaata actually. Maashaallah imala waan dheertu alhamdulillah waan barnootaa keessa jirra. Mee inshallah yeroo gartee maatii takka irraa namni argame ilma guddaa hangafa taate hangafni bakka abbaa bu'a. Gaa kutaa Oromiyaa tana keessallee deemuun gartee barnootaafillee waan imala ilmii tana keessa haa ta'u waan hojiifillee haa ta'u rakkina hedduu nama rage. Mee takkaa kutaa itti dhalatte illoo abbaa booraa tanarraa deemtee kutaa Oromiyaa keessa bakka biraa. Ani bakki hin dhaqin hin jiru. Awwala Oromiyaa qaraatii kan ittiin eegale illoo abbaa booraa haa ta'u malee irra guddaa kan bakki itti guddadhe Harar jechuu dandeessa. Bakki itti qaraatii itti qara'ees ijas banadhe jechuudha. Arsiis dhaqeetiin jira xiqqashoo waa xiqqoo Arsiittis qara'eetiin jira. Da'awaadhaan garuu Oromiyaa keessa bakki hin dhaqin hin jiru. Oromiyaa keessaa miti Itoophiyaa keessayyuu bakki hin dhaqin hin jiru. Kaabaa haga kibbaatti baha lixaatti sagantaa adda addaatiin jechuudha. Sagantuma da'awaa dhimma diinii dhimma biyyaa dhimma uummataatiin wal qabate xarafa naannoo Amaaraa keessas haa ta'u Tigraayin Salaafattuu kan keessatti barannee Somaalee Affaariin yeroo 2 3 da'awaadhaa fi sagantuma leenjii du'aataa waan akkasiitiif ijoollee mana barumsaatiif gorsaa fi akkasumas leenjii adda addaa kennuudhaan Harar immoo almost yeroo hedduun itti deddeebi'eetiin jira. Haga Harargee, Dirridawaa, naannoo Galamsoo, Ciroo, naannoo kanneen jechuudha. Baalee, Roobee, Gindhiir, Dalloo-Mannaa naannoo Oromiyaa tana gara Booranaa kana qofa kan inni haga ammaa ittiin imalin. Inshallah. Mee xiqqoo duuba si deebisaa inshallah wayita akkas ati argitee Finfinneetti barattaa ni beekna hawaasni keenya bakka itti dhalannee bakka irraa guddannee galii keenyas ni beekna. Mee abbaa fi haati keessan suni akkamitti isin tajaajilaa turan? Rakkina darasummaas rakkina barumsa keessas baasii adda addaa jira. Mee waan kana akkamitti keessaa bahuu dandeettan? Wallaahi dheeraadha. Gabaabinatti namni yoo kaayyoo qabaate immoo ammaraa bira dabra. Darasummaa egaa akkuma beektan laafaa miti. Hanga qariyaa argattee nama si teessisu argattutti yeroo ati feestaala qabattee nyaata sadaqaa naabuu sa'attee ulaa namaa irratti deemtu ture. Gariin sii kenna gariin rabbi si haa kennu jedhee si gaggeessa. Yeroo uummanni keenya immoo uummanni keessattuu uummanni Harargee uummanni Jimmaa uummanni baadiyyaa keessa jiru bakka kanatti gumaachni inni uummata musliimaa barumsa islaamaatiif gumaate waan xiqqaadhaa miti. Namni tokko qotee bulaan ofii isaatii osoo hin nyaatin darasaadhaaf nyaata dura kenna. Darasaan haa nyaatu inni qaraatii dhaqaa ana dura haa nyaatu jedha isaa dalagaa dhaqu san dhiisee jechuudha. Kanumaa wajjiniin immoo yeroo ganda tokko deemtu rakkoon si mudachuun numa jira. Yoo mana barumsaa as deebinee gara Finfinnee yoo dhufnes rakkinni ni jira. Maaliif tiraanspoortii mana barumsaa xeenaan jiraadha achi kee Addis Katamaa dhufuun Piyaassaa dhufuun it is too difficult. Garuu yeroo garii walakkaa karaa kana miilumaan faa deemna. Atoobisiidhaan deemna. Atoobisiin saantima 15 saantima 20 yeroo isaan sanuma argachuu waan cinqee ture waan guddaa ture. Yeroo hedduu rakkina baay'ee keessa dabarre yeroo sanitti. Haalli jireenyaa Haalli baasii, haalli itti huccuma ittiin bitattu, qalama ittiin bitattu, dabtara ittiin bitattu toostaaf baay'ee baay'ee rakkisaa ture. Yeroon ani taaksii osoo baasii osoo eegu fatanaan almost jalqabamee daqiiqaan 20-30 itti dabree ani dhufee fatanaa qormaata irra taa'u ture yeroon Addis Kitamaa baradhu. Rakkoon tiraanspoortii biyya keenyaa akka ammaa kanaa miti, yeroo jabaa ture, baay'ee baay'ee jabaa ture. Wanni nyaatan, manni keessa jiraatan qarshii 150 ji'aan naa kaffalamaa ture yeroon achitti salaachisu, yeroon qaraa'isu. Sanumaa wajjiniin iyyuu ijoollee obbolaa kiyyaa wajjiniin tanumaanuu jiraadha. Kiraayii manaa maalii kanaan kaffallee jechuudha. Alhamdulillah, imala kana keessatti laalaan yookaan rakkoon yeroo san sirra gahu waan successii itti aanuuf, milkii itti aanuuf waan si kaadhimuuf sitti hin dhagahamu yeroo sanatti. Sitti hin dhagahamu yeroo sanatti. Ani sanumaa wajjiniinuu yeroon hin kutaa 11 jiruun haadha manaallee fuudhee, haati manaatii illee akkasumatti anaa wajjin rakkina baay'ee keessa dabartee, yeroo itti gabaatii mataatti naqattu. San bira dabartee yeroo itti kibriitii ittiin waa qabsiisan itti bituun dhabamu. Toozaa maach rakkoo guddaa keessa dabarre. Maali, maatii immoo haga yeroo mara maatii keenya kana rakkisuun aan almost eegan Finfinneetti galee rakkoo kiyyallee ofumatti hin qabadha malee maatii kiyyatti takkaa himadhee hin beeku. Bakka hin gahaa, kana caalaa na wajjin rakkachuu hin qaban. Ijoollee baay'ee waan na booda jirtuuf, isaanillee waan barsiisaniif, anuu isaan gargaaruun qaba jechuudhaan obboleessa kiyya kan amma Noorwee jiru kana fidee of bira kaa'ee kutaa shanirraa hanga yuunivarsiitiitti anaaf barsiise, waan hunda isaa danda'e jechuudha. Ani iddoo sabtii fi alhadallee mana namaallee dhaqee hin qaraasisaa. Ijoollee illee hin qo'achiisa. Madrasaa markaza keessatti illee salaachisuu irraa waa xiqqishoo waan achi naa kaffalanuun sanumaa wajjiniin jechuudha. Waan hin kaayyoo galma waan hin qabuuf this whole thing is anaa fi enjoy godhaatuman deema malee itti ilaaladhee akka rakkinaatti takkaa fudhadhee hin beeku. Hedduu nama ajaa'ibsiisu kunuunsa. Dheeraadha yeroo gaafa. Qalbii nama tuqaati. Alhamdulillah, ammoo bakka kana galattanii carraa san abbaa fi haati keessanis itti gammadanii waan san haati mana keessanii hedduu quba qabna. Waa hedduu asirraas quba qabna, inshaallah hedduu gaafa isin keessa turtan of duratti dhufna. Mee wanni isin duraa hin banne, wanni akka mudannootti isin yaaddan barumsa keessattuu haa ta'u, mee maal maaltu jira mee, inshaallah gara dhagaatii biraatti tarkaanfannee duratti? Wallaahi baay'eedha. Gargariin nama kofalchiisas, maybe gargariin kan nama gaddisiisus hin jira. Ani yeroon Harar dhaqu caaxiqqaam ture isiniin jedheetin jira. Qaamni kiyyallee qal'aadha. Akka umrii kiyyaallee hin guddanne, baay'ee qal'aa wayiitin ture. Caammallee waa furdaa miti garuu akkasin ture. Waan nama kofalchiisu keessa intalti yeroo tokko anaadhaa gara Ciroorraa gara ganda Asaboot jedhamuun deemu jira, maybe Hararii namni beektan yoo jiraattani. Baadiyyaa keessaan jechuudha, karaa aspaaltii kanaanii miti, karaan dheeraadha. Ganda wayii tokkoo fi ganda tokko gidduu bosona wayii jira. Bosona san keessa sa'aatiin dhihee jira. Achi jarri tokko hin dabartu jedhanii karaa irra na qaban. Uummanni keenya kun baay'ee, uummanni keenya kun garaa laafa baay'ee. Ati mucaan xiqqaan kun halkan kanaan achi hin dabartu, nu bira bultanaan jedhanii mana isaanii na galchanii. Eegas booda achi intaloon warri mana ambule sun ana bira haa buluu naan jette. Mucaa xiqqaadha. Mucaa xiqqaadha. Anammoo andara isaa dhagaa yeroo saniyyuu nama kitaaba qara'ee akkasitti wanni gargariin waan fanii jira. Eegas gaaf tokko immoo waan baay'ee umrii kiyyatti na mudate baay'ee keessaa gaaf tokko immoo halkan waraabessi na ari'e. Adda ka deemu. Ganda Saboot jedhamu kanatti, ganda qariyaati, masjiida bullaa, nyaata nyaanneet deebinee masjiida bullaa. Akkasuma. Mana osuma haasofnu tureetiin, Harar kun gaarra keessi gaa waraabessi hedduu jira. Anaa xiqqaa kana na arganaa waraabessi bakka ana jalaa dheessoo didee natti deemee innaan hin jalaa fiigee. Eegasii akka carraa ta'e namni wahii baatirii qabatee karaarra nu dhufee narraa baase. It was wanti baay'ee jira waan akkanaa. Yaa bu'aa cehiin jiruu kanaa bu'aadha. Kitaaba dubbifamee hin dhumu. Haa ta'u mee inshaallah sagantaa keenya ittuma fufnaa gaafii deebii inshaallah mee Ustaz Jamaalitti deebisee boqonnaa. Yaa salaamu itti bohaaraa jirra inshaallah. Mee jechuun yeroo hedduu gartee dargaggeessi shabaabni qeeroon jiru gariin gartee nama carraa rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanneef malee gariin barnoota ammayyaaf kanna gariin darasummaatti kanna. Gartee rabbiin carraa isin kanneen barnoota lachuutu rabbiin subhaanahu wa ta'ala wal cina isin oofe mee yeroo hedduu nama gartee barnoota ammayyaa callaaf kannu jira isin mee yeroo sanitti barnoota ammayyaa deemtanii imala barachaa barnoonni hundinuu gartee ta'abii hedduu keessa dabra gartee namootan keenyaas akka hawaasa keenyaas kutaa hedduu keessa kan beeku jaan nama qaariyaa keessa qaariyaa jechuun kun nama biyya kana iskoolarship akka jaan nama namaa godhu tokko jechuudha akkas ilaalanii hawaasa ofiitti illee beeku nama keessa deemee akka keessanii kan argaa mee barnoota lamaan kan akkamiin wal cina oofuun isiniif deddeeme ustaad. Wallaahi ani asirratti jennuun an qabu yeroo sanillee namni barumsa diinii qofa baratee biyya san keessatti jijjiirama keessatti bu'aa qaba jedhee hin yaaduun ture. Gamasiin immoo diin qofa baratee barumsa ammayyaa kun interpreteeshinii sirrii miti. Akaadaamii osoo diinii islaamillee yeroo mara ammayyaa waan ta'eef barumsa akaadaamii qofa baratee illee yoo deemellee hir'uudha sirrii miti. Jedhee waan hin fudhadhuuf yeroo akka kaayyoo markaza Ansaar yeroo gaafsan nu fiduutti quraana haffazee waggaa lama bu'uura diinii tokko tokko qaraanee ganda keenya deebinee nulleen ijoollee akka haffaziisnu akka qaraasisnu ture waan san garuu anaa fi ijoolleen muraasni irratti qabsoofnee sheekota keenya irratti qabsoofnee yaada kana jijjiirsisne hin gallu umrii kanaan gallee eenyu nu dhaggeeffataa nuyis gallee jijjiirama fiduu hin dandeenyu umrii kanaan barachuu qabne innee eegas isaanis itti amananii gara barumsaatti deebinee haqiiqatti barumsi lamaan kun yoo wal cina deeme malee jijjiirama hin fiddu biyya keenya keessa. Tokkoffaa waliin faallessu akkatti waliin faallessu wal faallessu osoo hin ta'in kun hubannoo uummanni keenya hanqina jiru irraa malee barumsi akaadaamii yookaan barumsi saayinsii kun whether it is social saayinsii haa ta'u saayinsii hawaasaa haa ta'u saayinsii uumamaa haa ta'u naachuraal saayinsii haa ta'u diin irraa burqee kana namni keenya hin beeku. Diin irraa burqee namni seenaa islaamaa yoo qaraane saayinsii amma teeknooloojii amma jiru kanaaf teeknooloojiidhaan yookaan diskaveriin invenshiniin bu'uura ta'an diinil islaam irraa maddan musliimoota irraa maddan imaamota gurguddaa diinii fi barumsa saayinsii qorannoo kana wal cina deemsisantu waan kana uume. Imaam Arraazii yoo fudhanne mufassira guddaadha faqiiha afaaniinis waan hedduudhaan garanaan garuu dhimma saayinsii kana namni qo'annoo guddaa bu'uura guddaa kaa'e isaan gurguddaa kana kan akka imaam Arraazii Bayruunii kan akka Ibn Siinaa kan akka imaamman gurguddaan kun jechuudha. Abul Qaasim addunyaa kanaafuu ifaa kana awwala eenyu ka uume teeleskooppii eenyutu uume fiiziksii jennu kana konseptii isaadhaa namni istaabilish godhe namni lafa kaa'e nama muslimaati. Keemistirii eenyutu lafa kaa'e xibbii barumsa fayyaadhaa kana namni awwala the first surgeon namni awwala nama baqaqsee wal'aanu eegale Abul Qaasim nama jedhamu eenyu nama muslima. Xaayiraa konseptii xaayiraa kan Abbaas ibn Farnaas namni dura uume isaan amma zamana amma as dhiyoo kana 1990 keessatti the two brothers jedhanii Albert Wright kaayan malee nama muslimaati seenaa nurraa jijjiiruu jira malee jechuudha. Achi as deebistee biyya kana namni naanna'ee ilaale Christopher Columbus jedhanii nutti himan malee Christopher Columbus hin dura kan akka Abul Haytham uummata gurguddaa kana ka biyya waan akkanaa kan akkana hojjetaa turan jechuudha. Akka waliigalaatti zeeroo konsept maatimaatiksii keessatti zeeroo konseptiin isa revolutionariidha. Barraaqsa jijjiirama guddaa waan fite. Eenyu kana kan bu'uura isaa lafa kaa'e uummata muslimaati. Baay'eedha lakkaa'amee waan dhumuu miti jechuudha. Waa'ee sochii dhiigaa Isaanirraa Maayikil Harvey jedhanii nutti himan malee before Maayikil Harvey dura namni lafa kaa'e nama muslimaati. Dhiigni isaa ka'ee eessatti deemaa laayinii veenii artirii fi veenii akkamitti qabaa kana hunda kan lafa kaa'e nama muslimaati. Waa'ee astiroonoomii ulamaa'ii muslimaati. Jiinii akkamitti deema eessa qubata istaariidhaan jiran kunniin urjiidhaan jiran kunniin falakni ilmiin falakaa kun guutuun jechuudha. Namni konseptii isaa lafa kaa'e nama uummata muslimaati. Liiding jechuudha. Kanaafuu zamana uummanni islaamaa amantaa isaarraa fagaatee deeme diinii fi akadamiin yookaan qorannoon saayinsii kun adda adda bahaa deeme malee achi dura tokkuma ture lamaanuu masjiida keessaa gadi bahaa ture jechuudha. Faayinali lamaanuu akadamiinis masjiidarraa bahaa ture quraanni fi hadiisnis achumarraa bahaa ture kun quraanaa fi hadiisarraa burqaa ture jechuudha. Biyya kana keessatti akkuma beektan koongirees laayibrarii keessa Ameerikaanii keessa kan jiru qaanuun yookaan kaanan kaanan of meedisin kan jedhamee Ibn Siinaan barreessee kan jiru as jira. Riifaransii ture jechuudha meedisinii keessatti uummanni muslimaadha yeroo biyya Awurooppaa dark age jaarraa dukkanaa jedhanii turan san keessatti it was the light age ture biyya kanaaf yeroo ifnanaa ture jechuudha. Namni laayitii uume, namni yuunivarsiitii uume, namni laayibrarii uume, namni hospitaala uume Bagdaad, Damaasqoo, akkasumas Kordoobaa, Andalus, Speen biyyeen kana keessa biyya kana keessatti namni ilma namaatiif jijjiirama yookaan immoo bakka amma uummanni addunyaa irra gahe kanaaf bu'uura namni kaa'e uummata islaamaati. Gaafii ati jetti deebi'uudhaaf maaliif hin jedhaa? Kun lamaan akka inni adda bahu kan godhame wallaalumarraahi wajjin deemuun dirqama isaati. Amma har'allee uummanni keenya konseptii akkanaa qaba. Biyya keenyatti maaltu ture ijoollee mana barumsaa akaadaamii yoo dhaqxe hin kafarteedha. It was right yeroo sana keessatti yeroo Haile Sillaasee sun garuu tiraadishiniin sun ammallee as deemee uummanni islaamaa ammallee barumsa ammayyaa yookaan barumsa akaadaamii kanarratti barumsa saayinsii kanarratti dadhabina guddaa jira. Kun immoo against diiniidha. Diinii wajjin wal faallessa barumsa barachuu dhabuun. Kanaafuu kun lamaan yoo wajji deeme malee namni tokko hir'uudha. Hir'uudha. Kun diinii qofa yoo barate addunyaa kana keessa uummata nama wajjin addunyaa wajjin communicate godhee wal hariiroo uumuu hin danda'u jechuudha. Namni yeroo ammaa kana moobaayilii akkamitti akka fayyadatu yoo hin beekne afaan inni ittiin barraa'e kana yoo hin beekne daawaa isaa gochuuf hawaasni biyyi biraadhaa waan inni dubbatu yoo hin beekne siyaasaa biyya tokkoo keessatti haala akkamiitiin deeman yoo hin beekne ikoonomiin dinagdeen biyya tokkoo akkamitti ijaaramee akkamitti deemaa dhufe akkamitti deemuu qabaa yoo hin beekne hawaasni biyyattii kanaa maal fakkaata yoo hin dubbisne akkamitti beekuu danda'a. Kanaafuu diinal islaam diinii waan maraa of keessaa qabu yoo jenne guutuudha yoo jenne kan inni guutamuu ni danda'u barumsa kana hundaa yoo walitti qabate jechaadha. Tole obboleeyyan keenya inshallah taala gaafii deebisaa obboleessa keenya ustaada keenya Kaamil Shamsuu wajjin godhaa jirra. Inshallah boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebineeti imala gartee biyya daayispooraa kana ziyaaraa isaan dhufan tanaas akkam fakkaatti akkasumatti illee rakkina isaanii mana hidhaa akkaataa itti hidhaman kan keessa turanii fi akkamitti ba'anii maaliif hidhaman kan jedhus sanis irraa haasofina koree fal barbaaddu keessattuu maal hojjechaa jiran kan ta'es irraa waliif ibsina bi'iznillaahi maulaa boqonnaa tanaan booda walitti deebinaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Yaa obboleeyyan koo jara muumintoota rabbii kenna malee homan qabnu gooftaa gabri gooftaa didee eenyutti hirkata lakki hin didinii booda hin gaabbita imimmaan fixattee ganaa dhiiga bootta ganaa arguu heddaa gudii saalimtoota mana ibiddaatti ganaa harka nyaata akki rabbiin didduu akkas ta'uuf taata lakki rabbii bulii jabaadhu abboota sunumtuu hin gayaa maaliif muda xaarta karaa rabbii jibbuu maadeemsa guddatta Waan rabbi jaalatu ati maa jibbita? Haadha babbaatu nu rabbiin jaalata. Yaa obboleessa koo maa akkana taata? Maa akka teessaa bakka malee teetta? Wayitii sitti himamaaf namatti aarta. Odoo ofii beektuu maa nama jibbita? Garaa haadha keetii maaliif rifachiifta? Callaa hin galfatta qucaacee hammaarta. Bonaa fi gannallee rakkoo himatta. Waan kana sii godhaa jettee maaliif sobda? Saahiba godhattee kolfitee taphatta. Duniyaa qabdu sanis waa qabdu seeta. Duubni kee qullaadha bilaashuma xaarta. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Obboleeyyan keenya daawwattoota Oromiyaa Islamic Television baganuu hordoftan jechaadha. Inshallah qophii teenya hanga sagantaa daqiiqaa hanqaafe kana hanqa xumuraatitti nu hordofa inshallah ta'ala. Assalaamu alaikum yaa jamaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tole egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ustaadha keenya Rabbiin laaffisee fi zaataan zaahiraan nu bira jira. Rabbiin fiizikaalii baana san dhufee nu bira jira. Galanni Rabbii faage'u. Insha Allahu ta'ala nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aanallee affasiisee laaffisee fi Qur'aanallee gartee qomatti qabatee jiru insha Allah isarraa gartee Qur'aanni barakaadha insha Allahu ta'ala Rasuuliin alayhi salaatu wasalaam nama isaan ta'e irraa dhaga'uu barbaada. Ustaadarraa insha Allahu ta'ala iqraa maa tayassara min al-Qur'aan insha Allah. Surprise. Maasha Allah. Falyatafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما. بارك الله لكم إن شاء الله. ربي سبحانه وتعالى قوم يساخ وسيت ربي سبحانه وتعالى هتيسو في warra gartee iqraa addunyaa tana akkuma qaroo turteetti barus jannata keessatti qaree jaanii gartee hanga bakka qur'aana inni itti dhaabutti ga'uusaa haa godhu maatii isaatiillee warra qur'aana gartee ahlul qur'aan rabbi isaa godhu inshaallah. Mee egaa sagantaan bareedduu afaan jirraa Sagantaan bareeda deemu jirti inshaallah. Ustaansi keenya maashaallah qur'aana qalbiin jiise maashaallah rabbiin isinirraa haa jaalatu. Mana hidhaa keessattis akkas uummata jijjiisaa turtan jedha dhageenye turraa maashaallah rabbiin isinirraa haa jaalatu. Mee gara qabsoo uummata islaamaa kan Itoophiyaa yeroo duraatiif mootummaa akkaan hidhamte ta'a afaanii funyaan hidhame keessatti hawaasni islaamaa akkamitti yeroo sanitti dubbachuun waan mootummaan fedheen alatti waan tokko godhuun yeroo akka haraamaatti ilaalamtu keessatti hawaasni sun akkamitti gabbahee koree san ijaaree uummata kana akka tokkummaatti wal qabee yeroo duraatiif akkamitti wanni kun akkamitti mijaa haalli kun akkamitti mijaa'uu danda'e uummata biyya keenya seenuuf deemu fagootti ofirraa arguu sanoo akkamitti akkamitti sa'aan sun akka maal fakkaatamee keessa nu baatan inshaallah. Bareedaadha. Wanti beekamu qabu tokko uummanni musliimaa Itoophiyaa keessatti Zamana dheeraadha kan inni qabsaa ture. Yeroo san hin eegalle sanillee akkasitti hubatamuu qaba. Maaliif yeroo santu mootummaa santu adaade. Maaliif jennaani uummanni keenya dhiibbaan muslimummaadhaan irratti qaqqabaa ture jaarraa dheeraadha. Atsee Yohaannis uummata keenya guyyaa tokko keessatti nama kuma meeqa bakka tokkotti boruu meedaatti kan inni ajjeesanii beekama. Teewodiroos Wallotti bobbahee namoota baay'ee fixee jira hin beekama. Uummanni seenaa beekan hayyoonni seenaadhaa qajeelatti lakkaa'anii lafa kaa'anii mana masjiida gubuudhaan Minilik uummata keenya dhalaa harma muree dhiira harka muree miila muree dirqisiisuudhaan jijjiiramni isaan godhaa turan waan xiqqaa miti dhiibbaan isaan uummata keenya irratti godhaa turan waan xiqqaa miti keessattuu ardii gara Oromiyaa kana debil bakka inni naannoo gara Amaaraatii fi naannoo gara Tigraay gara Walloo amantaadhaan gara kaanii waan lamaan jechuudha kunis dhiibbaa guddaa ture yeroo san keessattuu uummanni keenya qabsaa ture. Zamana Haile Sillaasee yoo as dhufnu Haile Sillaaseen siistemaatikali uummata Islaama biyya Itoophiyaa keessaa balleessuudhaaf kallattii hedduudhaan qabsaa ture horiidhaan ministeera addaa dhaabuudhaan garii aangoo itti kennuudhaan jijjiiruudhaan dirqisiisuudhaan rakkina guddaatu irra gahaa ture. Egaa keessattuu yeroo Haile Sillaasee uummanni keenya kan akka Waaqoo Guutuufaa amantaafis akkasumas maalummaa isaanii sabummaa isaaniitiifis meeshaa kaasanii waraana eegalanii kan akka Sheelii Cirriidhaa naannoo kan akka Abdulkariim Jaarraa kan akka Hajji Adam Saaddoo achi boodas uummanni keenya egaa sadarkaa adda addaatti naannoo adda addaatti mirga diinii isaatiif qabsaa'aa ture. Kun egaa naannoo hundattuu jechuudha. Naannoo hundattuu qabsoon guddaa gaggeeffamaa ture. Takkaatu hin teenye zamana dargiis akkuma kana haa ta'u dargiin amantaa hundumarrattuu dhiibbaa haa uumu malee muslimni duraanuu ka dhiibamaa ture yoo dhiibbaa irratti uume daranuu dhiibbaa guddaatu itti qaqqabaa ture. Wayyaaneenis gaafa awwala biyya kana seentu jalqaba akka waan uummata islaamaa kanaaf mirga kennitu mirga isaanii akka waan kabajjuu fakkeessite hedduu deeggaraa ture uummanni keenya fakkeessaa turte jechuudha. Keessattuu seera tumame keessatti konstituushinii tumame keessatti mirgi amantaadhaa buufata 27 akkasumas buufataalee achi jala jiran 5 jalatti mirgi amantaa qajeelatti ibsamuun isaa uummata keenyaa fi jijjiirama guddaa hamilee guddaa kennee ture. Haa ta'u malee isinis siistematikaalii islaama isaan duraan kallattiidhaan irratti isaan kallattiidhaan hacuucaa turan. Haile Sillaaseenis Dargiinis akkasumas Minilik Teediroos duraadha. Kan wayyaanee garuu it was somehow systematical. Systematical jechuun maali? Kaleessa zamana Haile Sillaaseetti namni tokko maqaan isaa Muhammad yoo ta'e mana barumsaa hin seenu. Har'a garuu Muhammad taatee hin seentaa garuu maquma keeti malee ati Muhammad taatee akka hin baane qabsoon dhiibbaan kan godhamaa ture jechuudha. Nu haga mana barumsaa keessa turretti wanti nu argaa turre kana. Mana barumsaa keessatti hin salaattu, mana barumsaa keessatti hijaaban uffattuun kun waan nuti itti qabsaa'aa turre achi boodas waan ture jechuudha. Haqiiqaatti yoo dubbanne wayyaaneen uummata muslimaatiif mee waan tokko jedhamee lakkaa'amu hanguma dargiitu dargiin at least waa lama godhee jira biyya keenyaaf. Iida lamman ofii akka ta'e akka kabajamu at national level waan lakkaa'amu mee wayyaaneen maal goote yoo jenne nothing. Anaga ammaa wanni tokko wanni irraa isiin uummata muslimaatiif kana goote wanni jedhamu hin jiru wanni lakkaa'amu jechuudha. Uummanni keenya kun badii isiitti dhufna. Bu'aa maal nuu buustee yoo jenne jechuudha. Haa ta'u malee uummanni keenya yeroo kana keessatti hanguma ta'e tokko socho'ee waas baratee waas barsiisee sochii uummata keenyaatiin namni biraadhaa lafa hektaaraan yoo fudhatu uummanni keenya masjiida horii isaatiin bitatee beekamtii itti argachuu hin dandeenye. Horii isaatiin bitatee deebisanii irraa fudhatanii deebisanii isaayyuu yakkanii Masjida illee jedhanii masjida an amma itti salaachisu khutbaa itti godhu masjida taqwaa jedhanii masjida beetel jiru kana haga ammaa masjidummaadhaan beekamtiin hin kennamneef. Ganda san keessatti humni muslimaa kuma baay'ee lakkaa'ama. Bakki mootummaan ofishaalii lafti inni kenne hin jiru. Silaa akka seeraattu namni haga 1000 kuma haganarraa haga nanaatti lafa akkanatti argachuu qaba kan jedhu sana hin jiru jechuudha. Sana bira dabaree uummanni wayyaanii wanni isiin goote dhiibbaan yookaan ammoo dararaa isaan nurraan uummata muslimaa irraan gahaa turan itti daran cimaa dhufe. 2000 kuma akka Habashaatti kuma akka Faranjiitti 2009 10 irraa kaasee jijjiirraan guddaan dhufe institutional attack jaarmayaanii kan uummata keenya irratti al'ollaanii fi akkasumas immoo dhaamiinsi kan qaqqabaa ture jechuudha. Institutional gaafa ta'u it is somehow difficult. Poolisiin qaamni poolisiidhaa qaamni manni murtiidhaa public prosecutor aqaabii higgiin warri amma siyaasaa gaggeessan kun guutuunu uummata islaamaa kana akka diinaatti akka adda godhanii diina godhanii baasanii jechuudha. Uummata muslimaa kana xiyyeeffannoo addaa irratti godhanii inni ji'oo yoo inni dhaabbate inni ji'oon isaa hin haaromsamu. Hordoffii addaati itti godhama. Masjida ijaaruu irratti masjida Finfinnee keessatti almost masjidni namni yoo itti hin du'in yookaan itti madaayin hin jiru almost. Madrasaan hin jiru. Biyya Itoophiyaa keessatti akka waliigalaatti muslimni 40% akka kolleejjiin tokkittiin hin jiru, high schooliin hin jiru. Uummata keenya hacuuccaan institution yookaan systematic wanni nuuf dinagdeedhaan dinagdeen biyya sanaadha intarestii irratti bees ta'ee jira. Akka waliigalaatti finance institutioniin hin jiru kan uummata keenya finance godhu. Biyya addunyaa kana keessatti namni yoo finance institutioniidha wajjiniin hariiroo qabaate hojiin hojjennu hojjechuu hin danda'u. There is no interest free banking. Interest free financial institutioniin biyya sana hin jiru. Kunillee systematically uummata keenya akka inni dinagdee keessaa bahu. Mana barumsaa mana jireenyaa ijaaran mana jireenyaa kondominiyeemii maali jedhanii maqaa adda addaatti baasanii piroojeektii adda addaatiin ijaaranii baankiidhaa wajjin walitti hidhaa qaba. Uummanni keenya mana barumsaa illee mana jireenyaa illee hin qabaatu. Akka kana keessaa bahee jira dhimma hawaasaa keessaa. Kun egaa osuma kanaan jiru inumaa immoo dhaqee qaamni biraadhaa instituushinii yookaan jaarmaya jalatti hiriiruu qaba. Keenya garuu dhimmi majlis ol'aalaan yookaan gumiin dhimma islaamaa kuni waajjira mootummaa ta'e. Waajjira dhimma nageenya mootummaa, waajjira poolisii mootummaa ta'ee komaandartoota kan dhufee bulchu jechuudha majlisa kana. Achi manni qabsaa'ee gaafii yeroo dheeraa gaafatame diyaaspooraan uummanni koomunitiin Itoophiyaa warra biyya alaa jirurlee dhufanii bara 2000 fi akka faranjiitti 2007 2008 dhufanii waan kana gaafatanii jiranii gaafii deebii ittiin kennanii hasirraahuu dadhabee jira uummata muslimaa bakka bu'aan jiru qaamni majlisul aalaan yookaan gumii dhimma islaamaa kan jedhu kuni sadarkaa adda addaatti gaafiin kun deemaa ture. Wayyaaneen kana bira dabartee numaatu amma maal goote waajjira amantaa keessa seenuu duraan keessa seenuudha amantaa guutumatti fudhatte majlisa. Majlisa fudhattee achi bira dabartee uummata islaamaa kan akkamiin dadhabsiisnaa waa biyya akkamitti balleessineette maqaatti baastee jechuudha. Eegas waa biyya balleessuudhaa fi suufiyyaa biyya keessa jiru jabeessineedhanii suufiyyaan biyya keessa jiru warra biyya tawxiidaa yookaan jamaa ahla sunnaa wajjin garaagarummaan isaa xiqqaa waan ta'eef dhiibbaa gochuu hin danda'anitti extremist groupii dhaqanii Lubnaan irraa Habasha sponsor godhanii fidanii kana isaanuu officially declare godhanii har'allee warri jiru dogongora mootummaa wayyaanee hojjette keessaa tokko godhanii waan isaan amananii sponsor godhee mootummaan eegumsa godhee fi bakka jireenyaa kennee fi bajeta baasee instituushinii adda addaa irratti fidanii akka isaan leenjii kennan godhee kun egaa waan intolerable waan obsuu hin dandeenye ta'e jechuudha. Aqiidaa keessan jijjiiraa imaama yoo nu isinii keenya malee hin ta'u Akkasumas immoo kana booda namni koorsii Ahbaashaa hin fudhanne daa'ii ta'uu hin danda'u, khaxiiba ta'uu hin danda'u, barsiisuu hin danda'u, masjiidni guutuun jala jalatti buluu qaba waan jedhu fidanii ummanni Islaamaa inafis inaf hin gaha kana booda majliisa fudhattanii dhiisne, dinagdee keessaa nu baastanii dhiisne, dhimma hawaasaa keessaa nu baastanii dhiisne, amma immoo as dhuftanii aqiidaa keenya amantaa keenya keessa seenuu hin obsinu waan jedhuun ummanni Islaamaa qabsoo kallattii adda addaatiin duraan gaggeessaa ture gara kanatti gadi garagalee jechuudha. Tole mee waan gartee waan masjidul alaa fi hin dhumatu seenaan silaa haasa'amtuni waan dheertuudha waan arginee daawwannee isinillee daawwachaa turre. Mee akkamiin itti dabalamtanii mee masjidul alaa martee masjidul anwaar kana keessatti illee rakkina addaa gaggeessuu turanii gartee yeroo sanitti illee gara yuutuubiitiin cufan daawwachaa ture egaa miidiyaan gartee kallattiidhaan laayifii dabarsee yeroo hin jirretti obboleeyyan keenya kan musliimaa maxxansaa turanii. Mee inshallah sanda koreen teessan tun bifa akkamiin qindoomtanii walitti dabalamtanii koreen fal barbaaddu tun maal gaafii akkam gaafachuu turtanii gaafii isin isinii deebi'uu didees achi booda gartee shororkeessummaadhaan isinirratti murteessanii turanii mee kanarraa inshallah. Gabaabinatti gara qabsoo kanaa wanti nu seensise uummanni ka'ee mormuu eegale. Wayyaaniin akka lakkoofsa Habashaatti 2005 irraa jechuudha. Filannoo 2005 100% eegamuu hattee booda afaan waan maraa ukkaamsite pireesii isin balleessite nama isii mormu nama isii gaafatu guutu opparas goote. Haa ta'u uummanni musliimaa garuu sodaa irraa bilisa bahee awwaliyyaatti walitti qabamee kana booda obsuu hin dandeenyu waanuma dhufe dhufa dhimma amantaa keenyaa dabarsinee kenninee jiraachuu hin dandeenyu jechuudhaan mormiin eegalee ijoollee awwaliyyaa mana barumsaa awwaliyyaa isaanillee kontirool godhanii ijoollee arabiffa barattu achi ari'anii Ahbaashaaf marka sana kennuudhaaf qabsoo isaan eegallaan uummanni bahee nu bakka hin jirretti uummanni kan nu file jechuudha. Awwaliyyaa tana eegaa waan san jalqaban isaanuu barsiisota achi keessaa jijjiiruudhaa fi waan tokko tokko irratti dalagaa turanii miti waan fakkaatamee akkaataa itti fudhachuu barbaadan. Isaan awwaliyyaa markaza Ahbaashaa gochuudha qabsoon isaanii. Markaza Ahbaashaa gochuudhaaf koolleejjii Arabiffaa barsiisu jira. Koolleejjii sun kaarikulamii jijjiiranii ijoollee barattee eebbifamuudhaaf waggaan tokko hafti yookaan jiini muraasni hafe ari'anii barsiisota achi barsiisan kulli isaanii achi ari'anii barsiisota Ahbaashaa kaarikulamii Ahbaashaa achi fiduudha kan isaan jalqabanii ijoolleen achirraa mormii kana kan eegalte. Eegas sanumaa wajjin osoo jiru Haramayaatti akkuma dhageessanii koorsii achitti kennanii koorsii Ahbaashaa Dr. Shifarraa Ofaan san godhanii achi boodatti qabsoon kun akkasitti eegalte nu immoo wanni kun kallattii irraa akka bahee vaayolent akka hin taane karaa nagaatiin akka deemu maaneej gochuu eegalle dhaqnee jechuudha akka hawaasaattis akka nama dhimmi kun ilaallatutti jechuudha. I'm the first namni jalqaba dhaqee bakka sanitti maayikii kaasee uummata kana maaneej godhaa ture jechuudha. Maybe viidiyoo adda addaa irratti arguun keessanii mala tartiiba akkasitti karaa qabsiisuu dandeenye koreen kun akkasitti uummanni filatee uummatarraa karaa oofishaal ta'een nama barbaadan barreessaa kennaa inni nama uummanni barreessee fide kana walitti idaanee yoo ilaallu yeroo jalqabaa nama 20 filame eegas achi as deebinee namoonni kun shabaabumaa fi daa'ii qofa filame ulamaa'inis hayyoonis keessa galuu qabu jechuudhaan nama 17 gad deebisnee karaa seera qabeessa ta'een sadarkaa distriiktii irraa yookaan immoo kifla katamaa irraa eegallee kantiibaa biiroo geessinee dhimma waajjira Ihaadig geessinee dhimma federaalaa geessinee jara wajjinis teenyee haasofnee osuma haasofnuu nulleen sochiin gaafii kun maal akka ta'e osoo uummataa ibsinuu ji'a 7 turre mootummaa wayyaanee gaafii keenya deebisuu manna hin deebisna akkana goona asiin akkana goona jedhanii osuma harkisanii osuma tafsiira biraa hiikkaa biraa osoo itti kennan eegas booda nuun fuudhanii mana hidhaatti nu darbanii gaafii kana ukkaamsuudhaa fi akka jirutti gaafii kana balleessuudhaaf kan isaan qabsaa'anii eega hidhamne illee uummanni keenya qabsoo akkasitti itti gaggeessaa ture. Walitti dhufiinsi uummata kanaa filannoon isaas maal kunis rabbumatu walitti qajeelcha waan baay'ee isaa jechuudha. Yoo ilaaltu koree kana keessa umriidhaan yoo ilaaltu umriin sadarkaa adda addaa jira, beekumsa adda addaa jira, sabaaf sablammii adda addaa keessa jira, muuxannoo adda addaa barumsa sadarkaa adda addaarra nama jiru jira. Akkasitti itti deemne nuun jalqaba gaafii mirgaati jedhanii osuma jedhan gaafii mirgaa gaafatan nagaa osuma jedhanii achi deebi'anii shororkeessummaadhaan nu himanii ragaa dharaa Ragaa fabricate ta'e uumanii nurratti raggaasisanii waggaa irra guddaa keenya irra guddaa nutti murteesse waggaa 22 nu nama afurii ana Abubakar Ahmeddiin Yaasiin nama afran kan waggaa 22tti murteessanii an waggaa 4 ji'a 2 hidhamee bahee warri nu booda bahan almost waggaa 5 fi wayii hidhamanii bahanii Ahmeddiin faani. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Egaa mana hidhaa eega kaafne inshallah dararaan guddaa toshi keessatti deemaa ture. Gara miidiyaa social media adda addaatiin illee argaatuma turre. Walaakin mee bakka sanitti gaa ammaa isin bira jirtanii. Dararaan silaa'uu kana jennellee achitti isin deebisuu hin barbaadu yaadaan. Mee akkam ture keessattuu dubartii ture ijoollee dhiiraa xixiqqoo ijoollee ganni isaanii 17rraa 18 19 ture isin keessa ture. Mee maal fakkaata obsa sana akkami obsitanii waan kana bakka kanaan gahuu dandeettan? Dararaan mana hidhaa biyya sanii dararaa wayyaaniin gaggeessaa turte waan xiqqaa miti. Nu qofaa miti sanuu. Uummata mirga gaafate hundumarrattuu dararaa guddaatu qaqqabaa ture. Mana san keessatti wanni dalagamu waan himamee dhumu miti. Waan ilmi namaa saba ofii irratti nama biyya isaa irratti gaggeessa jedhamee yaadamu miti. Everything is there. Wanni mana hidhaa horrible jedhamu keessatti gaggeeffamu hundi hin jira. Cinaan irratti haayilaandii bishaan guutuu sitti rarraasuun, electric shock si gochuun, mana dukkanaa keessa si galchanii bofaan si sodaachisuun, marfee si waraanuun, tumaani xixiqqaadha. Tumaanii ati si dhiigsanii, si madeessanii, si fotto'isanii garii namaa ka ija balleessantu jira, garii namaa ka gurra duuchantu jira, ka qaama cabsanii miilli laamsha'ee jira, ka harki laamsha'ee jira. Waan baay'eedha. Nuyi nama biraa ilaaluutti xixiqqaadha keenya. Dhaawaa fi anamma ija kana ija bitaa kana yeroo san kan hin dhahame somehow effectii hagas marallee miti hin qaba. Garii keenya ka haga amma mudhiin dhukkubu ka jiru jira, ka mormi dhukkubu jira. Effectii baay'ee jira jechuudha. Tumaan nama dhaabuun mana hidhaa san keessatti namoonni achitti interrogate nama godhan nama gaafatan namoota baay'ee gara jabeeyyiidha. Sa'aatii 16 yeroo isaan itti ana dhaabantu jira. Sa'a 16 akkanumatti dhaabbatta. Dhaabbachuu jechuun imagine hin jiru. Fuula kee girgiddaatti ibsee sa'aatii 16 continuously jechuudha. Yeroo ati faintii itti taatee kuftu jira. Mana hidhaa san keessatti reebichi lafa ciibsanii namarra deemuun sansalatii harka akkanas hidhanii mormarra akkanatti kaa'attu si gochuun waan baay'eedha jechuudha. Akka ati waan nyaanne si gochuun akka rafne si gochuun isolated confined mana addaa keessatti si hidhuun kun marti nurra darbee jira sadarkaa adda addaatti. Somehow garuu akka nama musliimaa tokkootti you enjoy it. Maaliif enjoy goota? Diiniidhaaf jettee waan ta'eef wanni sitti dhagahamee wanti ati irraa hadheeffattee himattu hin jiru. Yoo Rabbi sirraa taqabbale waan guddaadha. Martinuu dabree jira garuu. Warri sana godhallee dabree jira. Akkasuma ammas egaa mana hidhaatii baatanii alhamdulillah as keessatti wanni ta'e hedduu keessattuu wanni gara maatiitiin ture jira isin hidhamtanii jirtanii maatii ala jira ilmaan qabdanii isin hundi keessan. Mee sa'aatiilee hedduu nurraa gabaabatu jira. Mee jijjiirama ammaa kana waliin hoo hawaasni muslimaa dimtsaatiin samaa yookaan sagaleen hawaasaa haa dhagahamu kan jedhamu kun yeroo ammaa kana dhagahamutti hin jiru hawaasa keessattis ol fuudhamee dubbatatti hin jiru. Wanni kun ammoo qabsoo dura uummata Itoophiyaa guutuuf karaa bane yoo jenne dhugaadha. Mee amma maal fakkaata? Laafin isaa kun maal irraa mee keessa nu baatan? Khayr gabaabinatti dhugaadha. Jijjiirama Itoophiyaa keessatti dhufe keessatti qabsoon kun isa awwalaati. Qabsoo Itoophiyaa keessatti jijjiiramni qabsoon seenaa keessatti himamu hundi isaa meeshaa waraanaatiin kan qabsaa'amaa ture. Karaa nagayaatiin peaceful struggle qabsoon gaggeeffamaa ture the only in the first jechuu dandeenya. Eegas booda qabsoon uummata Oromoo, qabsoon naannoo Amaaraa, qabsoon naannoo adda addaa Sanirraa itti fufeetu jechuudha. Duraan namni sodaatee namni martuu afaan qabateetu kan inni taa'aa ture ukkaamamee jechuudha. Homaa tokko cim jedhee warra siyaasaas mana hidhaatti darbitee jirti gaazexeessota warra mirga gaafatu guutuu achitti darbamee waan tureef. Egas booda sagaleen keenya dhagahamuun kuni rabbumatu waan baay'ee nu waffaqeennaan karaa nagaatiin akka deemu godhaa turre ergaan nuti uummata keenyaaf hidhaa durallee akka hidhamnu waan beeknuuf dabarsaa turrellee uummanni keenya waan san fudhate yoo poolisiin tumullee deebii hin kennu. Yoo isaan gara vaayolensiitti illee dhiibaa turanillee baasa akka cabsan wanta baay'ee godhaa turanii uummanni keenya waan san hin goone alhamdulillah fakkii ta'ee jira. Mallattoo harka akkana godhan kana namni jalqabaan waan masjiitti godhaa ture uummata musliimaati jechuudha. Uummata musliimaati yeroo duraatiif jechuudha. Pilaasterii afaanitti hidhatanii harkaa miila hidhatanii lafa taa'uun waraqaa adii eegas yeeloo agarsiisuun kun martinuu uummata musliimaa irraa qabsoon sun har'a successful ta'ee jira. Gabaabinatti maaliif successful ta'ee jira? Qabsoo jijjiirama biyyaatiifuu bu'uura waan ta'eef successful jechuudha. Nuyis waan addaatii miti kan gaafannu. We don't wanna leave kophaa keenya biyya safe ta'e yookaan jannata wayii addunyaa irratti keessa jiraachuu miti. Uummata guutuu wajjiniin mirga namaa kabajamu. Mirga bu'uurri mirgaa immoo mirga amantaati. Freedom of religion is base for all rights. All freedom. Kanaafuu kanarratti qabsoo guddaadha kan geggeessine. Amma hin callifamee wanni jedhamu kunillee sirrii miti. Maaliif jennaani jijjiiramni biyya keessatti dhufe kuni mootummaayyuu balleessee jira. Qabsoon keenya mootummaanuu akka jijjiiramtu mootummaanuu akka bakka baddu godhee jira. This is fudhatamuu qaba kun. Qabsoo uummanni addaa biraa qofa fidee miti qabsoon har'aa kun. Eenyuyyuu kireeditii addatti wanti itti fudhatu hin jiru. Uummanni musliimaa keessaa qaba, uummanni Oromoo keessaa qaba, qeerroon keessaa qaba, qarreen keessaa qabdi, naannoo biraa keessatti warri socho'aa turanii, zarmaa, faannoo, kulliin namaatu keessaa qaba. Gaazexeessuu birra jedhan isin warri as jirtan martinuu harka keessaa qaba, martinuu gahee guddaa qaba achi keessatti jechuudha. Mana hidhaa keessa gaaf jirtan hawaasni asirraa hiriira bahaa ture, sagalee dhageessisaa ture. Akkami isin dhaqqabaa? Nun hin dhageenya. Asiin amma carraa kanatti fayyadamee uummata keenya biyya alaa jiru kana keessattuu biyya Ameerikaanii jiru baay'een galatoonfachuu barbaada. Maaliif qabbana osoo hin jedhin, barada osoo hin jedhin, ho'a osoo hin jedhin bahee bakka sagaleen keenya gahuu qabu malu maraatti geessisaa ture, iyyaa ture, maatii keenya bira dhaabbataa ture, nu gaafataa ture, nu gargaaraa ture, waan qabu hundaan du'aayiidhaan qarshii.